Tan na dhalte. Tan na dhalte aayyootu jannata addunyaa yaa ji'a goobanaa ta waa hunda naaf caaltu bar ammoo siin baana. Tan dhaltee na deeysee jiruu duniyaa na garsiistee aayyoo maal haa ja'u tante. Jiruun tiyya guutuun sirratti rarraatii kophaa natti hin tolu dukkana guyyaati ummii too sin baana naaf jiraadhu ati. Jiruun tiyya guutuun sirratti rarraatii kophaa natti hin toltu dukkana guyyaati ummii too sin baana naaf jiraadhu ati. Haadha too gudee too ta hadhaa dhandhamtee na guddisuuf jattee waa meeqa mudatte. Na guddisuuf jattee waa meeqa mudatte. Haadha too gudee too ta hunda naaf caaltuu ati malee jiruun natti hin toltu siin eega aayyoo too hamma naaf deebitu. Haadha too gudee too ta hunda naaf caaltuu ati malee jiruun natti hin toltu siin eega aayyoo too hamma naaf deebitu. Gaafa sii jalqabee gaafa addaan baane jiruun natti hin tollee gaafa sii jalqabee bakki ati bante hoggayyuun guuttamu waan addunyaa tanarra jiru hunditti guurramu abad hin guuttamu bakki ati bante ayyootoo bakki ati bante ummaatoo bakki ati bante hoggayyuun guutamtu waan addunyaarra tana waan addunyaa tanarra jiru hunditti guurramtu abad hin guutamtu. Aammoo too yaa harmee ta hunda naaf caaltuu ta narraa fudhatte onnee tiyya guutuu ati malee jiruun natti hin toltu yaa haadha ayyaantu. Ummii too yaa harmee onnee too si dhabuu takkaa yoom hayyamte. Ummii too yaa harmee onneen too si dhabuu takkaa yoom hayyamte. Aayyoo naaf jiraadhu tan gama rabbii jannata tan gama kiyyaa raahannaaf jiraadhu. Aayyoo too ummii too yaa ummaa too tan gama rabbii jannataa.